nagaa waaqee gooftaa isiniif haa ta'u hordoftoota warqee biyyuutii akkam jirtu nagaa keessanii ani jira galata waaqee nagaa kooti guyyaa ammoyyuu maaskii bareedaa kan ta'e goluma keenya keessatti kan argamu garuu baay'ee bareedaa kan ta'edha fuula camaddadame yookiin immoo fuula susuntuure fuulli koo dulluma qofaaf miti kan suntuuru hirriba dhabuudhaan aarii baay'isuudhaan wantoota garaagaraatiin akkasuma bugurii fi qulqullummaa fuula keenyaa kam sirriitti eegu roozii argaa jirtu roozii xiqqoo kan argaa jirtu yaada roozii kana akkasuma illee muuzii qola muuzii nu barbaachisa jechuudha so hordoftoota warqee gooftaan sana eebbisu gurroonni wanti gochaa jirtanii warroonni subscribe naa gochaa jirtanii baay'ee galatoomaa isiniin jechuu barbaada sumarraanii ammallee faamilii ta'a hiriyoota keessaniif sheer godha እና qola muuzii kana akkasitti kokkonnaa jechuudha እና akasiterge kukkunni booddee daqiiqaa muraasaaf affeellee walitti deebinaa jechuudha affeellee walitti gaayis kunooti affeelleen jira jechuudha amma naannoo daqiiqaa 5 affeelleera እና bishaan saasnaan qaba kunoos keessa burcuqoo kana keessa ani bishaan sa baay'ee gubaa waan ta'eef roozmariin fayyadamu roozmarii bishaan hababaa jechuudha na baay'ee bareedaadha bishaan hababaa akkanaa qorrisiisuuf xiqqoo itti fayyadama vaayitaaminii ruuziin baay'ee fuula dubartoota Jaappaanotaa yoo argitanii kan isaan irra caalaatti fayyadamanii ruuziidha jechuudha so isinillee itti fayyadamaa ruuziitti muuziin illee mineraalota akkasuma fuula akka waxxaru yookiin immoo fuulli sababa hirribaanis ta'ee bakka dulluma yeroo malee jedha fuulota shabashabamanii otoo umriin keenya hin ga'iin fuulota shabashabaniif baay'ee bareedaadha waan ta'eedhaa fi qalaalimatti waan keemikaalaa hin qabnerra yeroo dheeraadhaan itti fayyadamuudhaan qaama keenya sirreeffachuu dandeenya qulqullummaa qaama keenya eeguu dandeenya jechuudha so itti fayyadamanii ammallee affeerraa kooti akkaataa hojii isaa dhumarratti maaltu itti dabalamaa immoo hordofaa viidiyoon akkasiin jalaan dheerannee gochuu yaala jechuudha daakee walitti deebina guys amma daakee fixeen jira jechuudha so akka kana ta'eera jechuudha baay'ee bareeda ta'e danda'u calalaa yoo barbaachisu mee walumaan iyyuu ilaalla yoo calalamate waan calalaa hin qabu waan sirrii matti ta'eera calalaan qabu sirriitti bullaa'ee jira waan ta'eef kireemiin ta'uufi jedhamna dhugaa rabbiitii fuulli keessan akkuma isiniin jedhe namoota baay'ee itti fayyadamaa jira amma isin wanta akkas naachuraalii ta'e yookiin immoo kan uumamaa kan ta'e kan keemikaala hin qabne hin sodaatina googlii keessa reegalaa sarchii godhaa afaanota biraatiin warroota fayyadaman waan akkasiiti okay madaatii hirribaa silaatii hirribaa gahaan hin jiru bakka tokko kanaafi kanarraa kan ka'e ijji keenya jalan gurraacha yeroo malee fuulli keenya mashamamaa yookiin mashamamaa jechuun suntuuraa jechuudha so akkasii okay guys እና ዩቲዩብ ኮሞ ጂኒ ኩነቶን ኡሜን በረሃራ በሪሃራ ኩነማ
ji'a tokkoffaa keessa jira miti guyyaan har'aa torbamoo saddeeti akka biyya keenyaatti kuma nagashaa dafaatii እና hiriyoota keessaniif share godhaa guys እና ani namootuma afaan keenya hin taaneef iyyuu yeroo baay'ee subscribe gochaan oolachuudha. Subscribe gochuun waa tokko nama hin kaffalchiisu. Okay guys, akkasii amma kana baafadhee jechuudha. Nagaha sirriitti kiriimii ta'e bahe kanatti isinitti mul'achaa jira miti baay'ee bareedaa ta'e jira. Kanatti damma fal'aana tokko okay damma fal'aana tokko okay argaartu deema yaada achimmoo daakuu boqqolloo fal'aana tokko daakuun boqqolloo baay'ee bareedaadha jechuudha. Baay'ee bareedaadha. Araboonni illee namoonni garaagaraa illee itti fayyadamu. So waliin nyaachisna jechuudha. Isaan kana waliin nyaachisna qodaatti irraa hafa waan ta'eef yeroo tokko qofa miti waan ta'eef qodaa kidaanii qabutti naqannee firiijii keessa yookiin bakka qorri jiru kaawwanne itti deddeebine guyyaa yoo dibanne inna kan keemikaala hin qabne akkuma isin jedhe baay'ee bareeda waan ta'eef wantoota guyyaa tokkotti miti wanti tokko faayidaan isaa kan beekamu deddeebuudhaan ji'a tokko akkasumallee immoo ji'a lama kana keessatti hin beekamu waan ta'eef wantoota biraa illee isiniif hin hojjedha waan ta'eef guys akka kana ta'eera sitti mul'ataa jira ta'e illee hin beeku. So akka kana ta'ee jira. Argaa jirtu yaada kun amma baay'ee ilaaladha. Warroonni loomii qabdan mee loomii itti dabalaa. Warroonni fuulli keessan gogaa hin taane keessumaa warroonni fuulli keessan jiidhinsa qabu itti dabalaa leemoon እና yoo barbaaddan dibadhee isin argisiisa እና walitti deebinan daqiiqaa isinirra dheeressuun barbaadu waan ta'eef guys kunoon dibadheen jira. So baay'ee gaariidha dhugaa waaqa daqiiqaa 15 yoo ta'e daqiiqaa 30 yoo ta'e akkuma yeroo keessanii ilaalaatii itti fayyadamaa. Maasajjii godhaa ishee erga dibattee erga miiccatanii kaasanii immoo waanuma isin fayyadu kiriimii isin fayyadu waan dibattee yoo qabaatteen isaatiin fuula keessan erga miiccatanii kaasanii waatti dibaa. Isiniin jechuu barbaada akkasii kunoo tanaaf kana naatee jira kanatti illee naqadheen jira jechuudha. Firiijii keessa kaa'ee yeroo 2-3 naqa. So akkasii kana jedha kidaanii kan qabu akkasii. Subscribe tolcha galatooma.